Viidiyoo irraa keessatti AI tokko sagalee keessaniin tireen gochuu qofaan jeetti hanga doolaara 1,000 akkaataa itti dalaguu dandeessaniin isin agarsiisa. Kana dura piroojeektii Genie Translation jedhamutu ture. Nama lama taatanii afaan Oromootii waliin haasa'uu qofaan namoonni hedduun hanga doolaara 1,000 hojjechaa turan. AI narraa kan Silensio Voice AI jedhamu kunis piroojeektii akkasiiti. Gaafilee tokko tokko sagalee keessaniin deebisuu qofaan doolaara isiniif lakkaawaa deema jechuudha. Wanni kun waan sobaa yookaan waan feekii osoo hin taane wanta dhugummaan isaa mirkanaa'edha. Hojii kana hojjechuudhaaf dura galmaa'uu qabdanii. Akkaataa itti galmooftan ammoo isteeppi isin agarsiisa. Kanaaf asirratti galmaa'uudhaaf liinkii isin barbaachisa jechuudha. Liinkiin isaa immoo telegiraama kiyya Jundiiteek jedhu jala isiniif jira. Liinkii telegiraama kiyyaa immoo viidiyoo kana jala argattu jechuudha. Viidiyoo kana jala deemuudhaan liinkii telegiraama kiyyaa irratti gad tuqachuudhaan telegiraama kiyya yeroo bantan telegiraamni kiyya kana fakkaata gaa akka isinitti mul'atu kanatti Jundiiteek jedha. Kanaaf gaa telegiraama kiyya kana jala postii kanaatu jira jechuudha. Asumaanuu telegiraama kiyya kana wantoota isin barsiisan waan adda addaa waan asirra isinii kaa'uuf telegiraama kana jooyin gochuu hin dagatinaa isiniin jecha. Kanaaf telegiraama kanarra yeroo dhuftan liinkiin appilikeeshina Silensio AI jedhamu kana fakkaata. Kanaaf appilikeeshina kanarratti galmaa'uudhaaf liinkii kanarra gad tuqachuu qabdan jechuudha. Nama haala kanaaniin liinkii kanarra gad tuqadha. Yeroo isin liinkii kanarra gad tuqattan haala kanaan fuula kanatti isin fida jechuudha. Gara fuula kanaa isin fida. Fuula kanarraa ammoo imeelii keessanii akka isin galmootan isin gaafata jechuudha. Imeelii keessan kanarra gad tuqachuudhaan imeelii keessan keessaa imeelii barbaadan filattanii jechuudha. Nama imeeliin qabu keessaa imeelii kananiin filadha. Imeelii kana yeroon filadhu gara fuula itti aanutti na dabarsa jechuudha. Koontiniyuu kaja'u kanarraan gad tuqadha. Gara fuula itti aanutti na dabarsa. Kanaaf gara fuula kanaa na fideera jechuudha. Garaan imeelii kiyyaa yeroo nan seeni gara fuula kanaa na fidee jira. Fuula kanarraa gaa information adda addaa kan guuttantu jira jechuudha. Fakkeenyaaf jalqaba irratti personal information jedha. Personal information kana jala about you kaja'u kanaatu jira. Yeroof barzii isin gaafata jechuudha. Jalqaba bara dhaloota keessanii isin gaafata. Bara dhaloota keessanii itti guuttan jechuudha. Fakkeenyaaf bara dhaloota kiyyaa haala kanaan itti guutanii actually nama biraatiif hin guutu jira. Bara dhaloota nama sanii haala kanaan itti guuta. Occupation kaja'u kanaatu jira. Occupation kaja'u kun optionally waan ta'eef bira kutuu dandeessan rakkoon qabu. Itti aansee gender kaja'u kanaatu jira. Saala keessan isin gaafata jechuudha. Kanaaf saalli nama sanii female kaja'u kanarraan tuqadhaanii isin ammoo dhiira yoo taatan male kaja'u irra tuqachuudhaan gara itti aanutti dabartan jechuudha. Personal information keessan guuttanii jirtanii background itti dabartan jechuudha amma. Kanaaf next kaja'u kanarra gad tuqattanii gara itti aanutti darbitanii. Kan itti aanu gaa where you live jedha. Iddoo isin jiraattan isin gaafata. Iddoo isin jiraattan kana keessa where you born jedha. Iddoo isin itti dhalattan isin gaafata jechuudha. Nuti gaa dhalattoota Itoophiyaati waan ta'eef as keessa itii irra yeroo isin gad tuqattan Itoophiyaa ka jedhu haala kanaan isinii fida. Itoophiyaa irra gad tuqattan jechuudha. Itti aansee years lived there jedha. Waggaa meeqa biyya Itoophiyaa tana keessa jiraattan akka waan jechuu isin gaafata jechuudha. Kanaaf gaa umrii keessan guutuu biyya kana jiraattan waan ta'eef umrii keessan itti barreessuu ni dandeessanii. Anamma fakkeenyaaf waggaa 17 jedhaanii. Itti aansee what is your cultural background isiniin jedha. Cultural background isin gaafata. Yeroo isin irra gattuu xanaana kanaan isinii fida. Cultural background jechuun fakkeenyaaf kalariin keessan nama adiidha moo isin nama Black or African Americanidha moo Asianidha moo Hispanicidha moo maali jechaa isin gaafataa jira jechuudha. Kanaaf gaa as keessa amma mallattoo xiyyaa kanarraa yeroo isin gad tuqattan kan biraa isiniif fida kan itti aanee jiru jechuudha. Middle Eastern kaja'utu jira, Mixed Race kaja'utu jira, Other kaja'utu jira. Kanaaf as keessa Other kaja'u kanarraan gad tuqadha. Other kaja'u ergaan gad tuqadhee booda Next kaja'urraan gad tuqadha jechuudha. Kanaaf gaa next yeroon jedheen language and dialect kaja'u nuuf fida. As keessa afaan isin gaafata, afaan isin dubbattanii afaan itti guutuudhaaf iddoo kanarra gad tuqachuudhaan afaan Oromooti waan ta'eef afaan keenya godhuu dandeessanii yeroo isin gad tuqattan Oromoo ka jedhu kana isiniif fida jechuudha. Oromoo jettanii yeroo isin barreessitan Booranaa Arsii Gujii Oromoo ka jedhutu jira. Oromoo ka jedhutu jira. Nuti amma walumaa galatti Oromoo ka jedhu kanarra gad tuqanna jechuudha. Haala kanaan afaan Oromoo filachuu dandeenya. Itti aansinee level ka jedhutu jira. Leveliin afaan isin dubbattanii kun maali jaa isin gaafata jechuudha. Afaan kana isin natiiviidha moo fluentidha moo conversationalidha moo basicidha isin jechaa jira. Afaan Oromoo yoo natiivii taatan natiiviidha jechuu dandeessanii. Normally namni Oromoo ta'e tokko afaan Oromootiin natiiviidha waan ta'eef natiiv ka jedhu kanarra gad tuqachuu qabdan jechuudha. Itti aansee where is your dialect from jaa. Dialectiin isin dubbattan kun afaan keessan kun eessarraa ka jedhu isin gaafata. Kanaaf Itoophiyaa ka jedhu kanarra gad tuqattanii. Itti aansee which region of this country jechaa jira. Itoophiyaa keessa naannoo keessan isin gaafachaa jira. Haala kanaan irra gad tuqachuudhaan Oromiyaa region ka jedhu kanaatu jira. Oromiyaa region ka jedhu irra gad tuqattanii. Jala kana add language ka jedhu jira. Namoonni afaan Ingiliffaa fi afaan Oromoo wal cinaa dandeessa yoo jiraate add language ka jedhu irra gad tuqachuudhaan afaan Ingiliffaa itti dabalachuu ni dandeessanii. Anamma afaan Oromoo qofaan guuttadhaa. Itti aansee next ka jedhu irraan gad tuqadhaa jechuudha. Kanaaf gaa next ka jedhu yeroo irraan gad tuqadhu referral koodii haala kanaan naaf fida. Referral koodiin kun nama lachuutu fayyada jechuudha. Abbaa referral koodii saniitii fi abbaa amma galmaa jiru kanaas baay'ee fayyaddi waan ta'eef isa kana booddee gara fuulduraatti itti dhuftu yookaan immoo argitu waan ta'eef referral koodii kana haala kanaan itti guuttattanii referral koodii kana akkuma inni jiru kana dhiisuudhaan
complete setup ka jiru kanarra gattu qattanii jechuudha. Yeroo isin irra gattu qattan gaa setting app jechaa jira. Kanaaf gara fuula kanaa isin fidee jira jechuudha. Amma gaa appilikeeshinichi kana fakkaata. Welcome to Silencio AI jedhee jira. Kanaaf gaa fuula kanarra jirra. Fuula kanarraa akkuma isinitti mul'atu kanatti gara maddii kana yeroo dhuftan mallattoo sarara sadeen kanaatu jira. Kanaaf sarara sadeen kanarra gattu qachuudhaan as keessa opportunity kan jedhutu jira, train AI kan jedhutu jira, history kan jedhutu jira. As keessa wantoota kana waliin laalla jechuudha itti aansine. Kanaaf san dura fuula kanarraa akkuma agartan kanatti welcome to Silencio Voice AI jedhee akkaataa itti waan kana guuttan akkaataa itti waan kana daleeldan isinitti hime jechuudha. Fakkeenyaaf ka jalqabaa kana fakkaataa ka lammaffaa asirra yoo gattu qattan ka lammaffaa isiniif fida how to record. Akkaataa itti sagalee keessa record gootan isinitti hime jechuudha. Kanaaf kana dubbisuu ni dandeessanii haala kanaan withdraw fuudhaan dubbisuu ni dandeessanii how to create high quality recordings ka jedhutu jira. Viidiyoo illee as keessaa qaban jechuudha. Viidiyoo akkaataa ittiin viidiyoo waraabu akkaataa ittiin sagalee keessa waraabdan quality sagalee keessanii maal ta'uu akka qabu maayikii fayyadamtan moo hin fayyadamtan kan jedhu akkaataa itti waraabdan walumaa galatti viidiyoo isin agarsiisanii viidiyoo kana argattu qattanii ilaaluu dandeessanii ilaaluu dhabuus ni dandeessan jechuudha. Rakkoon qabu. Kanaaf haala kanaan tuttuqattanii ilaaluu ni dandeessan aga torbaatti jechuudha. Yeroo isin torbarra guuttan haala kanaan isiniif fida. Ergasii bakka sarara sadeen ciisu kanarra dhufuudhaan irra gattu qattanii yeroo irra gattu qattan AI kanaan sagalee waraabuudhaaf train AI ka jiru kanarra gattu qattanii jechuudha. Kanaaf gaa haala kanaan train AI ka jiru yeroo gattu qattan gara fuula kanaa isin fida. Fuula kanarratti kan isin sagalee keessa waraabuu dandeessan jechuudha. Fuula kanarratti sagalee keessan ni waraabdanii fakkeenyaaf sagalee keessa waraabuudhaaf mata duree tokko isiniif fida. Mata duree inni isiniif fide sanarratti waan barbaadan haasa'uu dandeessan jechuudha. Waan barbaadan haasa'uu dandeessanii haasawni keessan gaxaanaan sakandii 20 olaanaan ammoo aga daqiiqaa 5 haasa'uu dandeessanii haaluma kanaan itti fuftan jechuudha. Fakkeenyaaf mata dureen inni amma naa fide kitaaba dubbisuu ni jaalatta naan ja'a. Kanaaf mata duree kanarratti yoo naan sakandii 20 haasa'e kooyinii 500 lakkaawaa deemaa jechuudha. Kooyinii 500 lakkaawaa deemaa. Fakkeenyaaf haasa'uu ni dandeenya jechuudha mata duree kanarratti. Mata duree kanarratti haasa'uudhaaf maal gootanii gara gadii kana click to start recording ka jiru kanaatu jira. Mallattoo maayikii kanaatu jira. Kanaaf mallattoo maayikii kanarraan gattu qadda jechuudha. Mallattoo maayikii yeroo isin gattu qattan maayikii keessan check godhuu barbaadu. Kanaaf maayikii keessan check godhuudhaaf hima kana akka isin dubbiftan isin gaafatan jechuudha. Kanaaf gaa start recording ka jiru kana argattu qachuudhaan hima kana dubbisuu qabdanii fakkeenyaaf irraan gattu qaddaanii yeroo irra gattu qaddu the quick brown fox jumps over the lazy dog near the river bank ka jiru kanaan dubbisa. Stop recording jaanii eegasii analyze gochaa jiran jechuudha. Analyze erga godhanii booda maayikiin keessa yoo bareedaa ta'e yookaan immoo sagaleen keessa yoo bareedaa ta'e microphone check passed jechuudhaan haala kanaan right isinii godhanii yoo sagaleen keessan bareedaa ta'uu baate yookaan immoo yoo sagaleen keessan dhagamuu baate akka isin hin darbin isinitti himan jechuudhaan ammaan tana sagaleen kiyya akka inni darbee jiru yookaan immoo gara itti aanutti akka hin darbee jiru natti himanii jiranii. Kanaaf cross ka jiru kana argattu gochuudhaan ergasii sagalee kiyya waraabuu ni danda'a jechuudhaan ammaan tana. Kanaaf mallattoo maayikii kana argattu gochuudhaan yoo xiqqaa sakandii 20 waraabuu qabdanii yoo guddate ammoo sanii olii isaan barbaadan waraabuu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf irraan gattu qaddaa haala kanaan irra gattu gochuudhaan yeroo irra gattu qaddu haala kanaan sakandii na lakkaa'u eegalti jechuudha. Kanaaf gaa hagaanan haga sakandii lakkooytu kana isin dubbachuu qabdan jechuudha. Mata duree kanarratti mata duree kana waan wal fakkaatu jechuudha. Fakkeenyaaf you can talk about anything within the topic jedha. Topic kana waan wal qabataa waan barbaadan haasa'uu dandeessanii jechuudha. Kanaaf haala kanaan sakandii 20 yoo xiqqaate haasa'itanii amma sakandii 20 yeroo guutu stop recording ka jiru kana naa fidee jira. Kanaaf sakandii 20 yeroo guutu dhaabuu dandeessan jechuudha. Stop godhuu dandeessanii. Kanaaf ammoo haga dandeessan yoo barbaadan waraabuu ni dandeessanii jechuudha. Kanaaf haala kanaan sagalee keessan erga waraabdanii booda yoo dhaabuu barbaadan sagalee keessan stop recording ka jiru kana argattu qattanii yoo isin stop recording ka jiru kana argattu qattan haala kanaan isiniif fida jechuudha. Submit godhuu dandeessanii yoo barbaadan ammoo re-record godhuu dandeessan. Yeroo deebitanii record godhuu dandeessanii submit godhuu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf sagalee waraabdan san yeroo deebitanii dhaggeeffachuu ni dandeessanii jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo deebitanii dhaggeeffachuudhaaf mallattoo xiyyaas jiru kanarraa yeroo isin haala kanaan gattu qattan haala kanaan irra gattu qachuudhaan yeroo irra gattu qaddu haala kanaan sakandii na lakkaa'u eegalti jechuudha. Kanaaf gaa hagaanan haga sakandii lakkooytu kana isin dubbachuu qabdan. Inni kun gaa sagalee keeyyatanii namree kun tana waraabaa tureessanii mee haala kanaan sagalee keessan dhaggeeffatanii sagaleen keessa yoo rakkoo qabaate re-record ka jiru kana argattu qachuudhaan irra deebitanii record godhuu dandeessan jechuudha. Yoo bareedaa ta'e immoo submit ka jiru kana argattu qachuudhaan submit gochuu dandeessanii jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf submit godheetiin ilaala. Submit ka jiru kana yeroo argattu qaddu gara fuula kanaa na fidaa fuula kana keessa recording details naan jaa as keessa background noise source jaa background noise yoo jiraate sagalee yeroo isin waraabdan sagalee makiinaa faa yoo isin duuba dhagaame magaalaa keessa faa yoo jiraattan kana isin gaafachaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf people talking jaa yoo namoonni isin duuba haasawaa jiraate asirra gattu qachuu dandeessanii namoonni duuba haasawaa jira jechuudhaan itti himuu dandeessan jechuudha. Yoo muuziqaan isin bira jiraate muuziqaa kanarra gattu qachuu dandeessanii. Kanaaf anammaan tana wanta kallee na bira hin jirtu yeroo na waraabu kanaaf silence ka jiru kanarraan gattu qaddaa. Ergasii weeraadha iyyuu jaa iddoon isin irraa waraabdan eessa jee isin gaafata iddoon isin irraa waraabdan anamma mana keessaa waraabe yoo biiroo taate ofiis jechuu dandeessanii yoo kaaffee taate kaaffee jechuu dandeessanii anammaan tana manaa waraabe waan ta'eef hoom ka jiru kanarraan gattu qaddaa.
Ergasii how are you feeling jaa haa maaltu isin dhagama jee isin gaafata yoo gammachuu qabaattan happy jechuu dandeessanii anamma anxiety qaja kanarraa gattu qaddaa. Kanaaf anxiety qaja kanarraa gattu qachuudhaan haala kanaan don't ask me again this session qaja kanarraas gattu qadhee right godhachuudhaan submit recording jaanii kanaaf recording keenya yookaan immoo waan sagalee waraabnee submit goonaa jechuudha haala kanaan. Yeroo haala kanaan irra gattu qattan haala kanaan uploading recording nuun jechaa jira upload godhee jira jechuudha haala kanaanii. Kanaaf gaa kan jalqaba upload godhee fakkeenyaaf your in app coin earning jee as jala coiniin keenya walumaa gala 500 nu lakkaa'ee jira jechuudha. Kanaaf gaa coinii 500 argannee jirra ammas kan itti aanu waraabuudhaaf sochii qaamaa ni gootaa jee isin gaafachaa jira. Sochii qaamaa yoo gootan irratti haasa'uu dandeessan jechuudha mata duree kanarratti sakandii 20 fi yoo barbaadan sanii olillee haasa'uu dandeessanii jechuudha. Haala kanaan coinii walitti qabattanii erga coinii walitti qabattanii booda coiniin kun gara boodaatti gara doolaaraatti isinii jijjiirama jechuudha. Coinii kana akkaataa isin itti dalagdan akkaataa baay'ee bareedaatu jira. Kanaaf akkaataa itti dalagdan isin agarsiisa jechuudha. Ammaan tana coinii bira waan ni opportunity available jaa gara gubbaa kana opportunity waan jaamuutu jira. Opportunity kana dalaguu qabdan jechuudha. Opportunity kun coinii guddaa waan qabuuf opportunity kana dalaguu qabdanii. Kanaaf opportunity haala kamiin argattan waan jahuun isin agarsiisa. Ammaan tana opportunity argachuudhaaf bakka sarara dalgee ciisu lamee sadeen kanarra dhuftaniiti asirra gattu qattanii. Yeroo isin asirra gattu qattan ammaan tana iddoo nuti jirru train AI ka jedhu kana. Kanaaf opportunity argachuudhaaf maal gootanii opportunity ka jedhu kanaatu jira iddoo kana. Kanaaf opportunity kanarra gattu qannaa jechuudha. Opportunity ka jedhu kanarra yeroo gattu qannu haala kanaan recording opportunity jechuudhaan nu fida. Kanaaf opportunity kun maal qaba earn up to 10 USDT per hour jechuudha. Yoo xiqqaate sa'aatti doolaara 10 ol hojjechuun ni danda'ama jechuudha karaa opportunity kanaan jechuudha. Kanaaf opportunity kun duraan 500 yoo ta'e coinii 500 yoo arganne opportunity kun 10x nu godha jechuudha. 10 nu baay'isaa jechuudha. 5,000 nu godha jechuudha. Kanaaf opportunity kanaan coinii 5,000 dalagaa deemtan jechuudha. Kanaaf opportunity kana haala kamiin eegaltanii gara gadii kana dhuftanii opportunity lamaan qaban fakkeenyaaf opportunity tokkoffaan kana opportunity lammaffaan isa kana jechuudha. Kanaaf opportunity kana eegaluudhaaf maal gootanii gara gadii kana dhufuudhaan join opportunity ka jedhu kanarra gattu qachuu qabdan jechuudha. Kanaaf join opportunity ka jedhu yeroo gattu qattan referaalii harka kana isinii fida. Kanaaf join opportunity jettanii jechuudha. Referaaliin kun akkuma jirutti itti dhiiftanii join opportunity ka jedhu kanarra gattu qattanii yeroo isin join opportunity jettaniin haala kanaan opportunity kana isinii fida. Fakkeenyaaf reefuun tana iddoo kana irni 500 jechaa ture ammaan tana immoo irni 5,000 isiniin jira. Coinii 5,000 argattan jechuudha opportunity kanaan. Coinii 5,000 argattanii kanaaf opportunity kana itti fayyadamuu qabdanii jechuudha. Opportunity kun sa'aatii 300 fakkeenyaaf ammaan tana opportunity kun kan na waraabsisu yookaan immoo na dandeessisu. Kanaaf sa'aatii 300 yoo xiqqaate akka sa'aatii 300 kana fixuu qabdan jechuudha waraabdanii sagalee keessa waraabuudhaan xiqqoo waraabaa fixuu qabdan jechuudha. As gubbaadhaa egaa opportunity kun sagalee keessan kan duraan 500 ture 10 isinii baay'isaa 5,000 isinii godhee jira. Akkasuma namni referaalii yoo qabaattan parsantii 20 referaalii sanii argachuu dandeessanii akkasuma ammas doolaara 10 sa'aatti argachuu dandeessan jechuudha. Opportunity kana yeroo fayyadamtan sa'aatti doolaara 10 yoo xiqqaate argachuu dandeessan jechuudha. Kanaaf sa'aatti takka yoo waraabdan sagalee keessan sa'aatti takka yoo waraabdan doolaara 10 argattanii jechuudha. Fakkeenyaaf opportunity kana tokko waraabne haa ilaallu amma 500 ture. Kanaaf opportunity kana 5,000 yoo dabalee 5,500 ta'uu qabaa jechuudha itti aanee. Mee kanaaf gaa boqonnaa laaqanaa yeroo meeqatti boqonnaa laaqanaa keessa yeroo meeqatti ka jedhu nu gaafachaa jira. Mee haa waraabnu start recording ka jedhu kana argattu qaddeetiin waraabbadha jechuudha. Kanaaf waa'ee boqonnaa laaqanaa nu gaafachaa jira. Boqonnaan laaqanaa egaa yeroo baay'ee boqonnaan laaqanaa namaa sa'aatuma jaatti jechuudha. Isin gaa laaqana kan isin nyaattan sa'aatii jaatti akkuma baramettuu biyya tana keessatti laaqanni sa'aatuma jaatti nyaatama jechuudha. Baadiyyaa ta'e ammoo ganamallee kan laaqanni nyaatamu nu jira iddoon itti ganama nyaatamu nu jira garuu asii yoo ta'e magaalatti ammoo irra beekamaan sa'aatii jaatti guyyaa sa'aatii jaatti laaqanni nyaadhama. Kanaaf gaa haala kanaan ni waraabdanii erga waraabdan booda amma sakandii 20 yeroo darbe stop naan jedhee jira. Stop gochuu dandeessanii itti fufuullee dandeessanii jechuudha. Haga daqiiqaa 5 up to 5 minutes jaa. Haga daqiiqaa 5 itti fufuu dandeessanii daqiiqaa 5 yeroo ga'e ni dhaabdan jechuudha. Daqiiqaa tokkottis dhaabuu dandeessanii sarrakkoon qabu kanaaf amma stop ka jedhu kanarraan gattu qaddaa. Ergan stop jedhanii booda submit godhuun danda'a. Record godhuun danda'a yoo barbaade kanaaf submit godhuun barbaada. Kanaaf submit ka jedhu kanarraan gattu qaddaa. Haala kanaan gaa 6,500 ta'ee jira jechuudha. Karee kun tana 500 ture amma opportunity dhaawwanii waraabaa jiruuf 6,500 ta'ee jira. Kanaaf opportunity kana fayyadamuu qabdan jechuudha isin daftanii. Kanaaf gaa application daftanii fayyadamuu qabdanii daftanii application kana itti fayyadamuu qabdanii sagalee keessan daftanii waraabuu qabdan jechuudha. Opportunity kun takka qofaa miti lama turte opportunity lachuutu eegalchiisuu ni dandeessa wal cinaa jechuudha haala kanaanii. Anammoo opportunity kana continue qojaaruu gattu godhee ni itti fufuu danda'a. Kanaaf join opportunity jechuudhaan eegaluu dandeessan jechuudha haala kanaanii. Kanaaf irra gattu gochuudhaan join opportunity ka jedhu kanarra yeroo gattu gattan haala kanaan opportunity lammataa isinii fida.
haala kanaan waraabuu dandeessan jechuudha. Guyyaatti meeqa daawoo ilaaltaa kajoo kanaatu jira. Kanaaf haala kanaan mata duree kanaan waan wal qabatu irratti haasa'uu dandeessu jechuudha opportunity kanaanii. Kanaaf gaa asirratti amma sarara sadeen kanarratti yeroo gattan dhuftanii as jala info kajootu jira, opportunity jira, train AI jira, history jira, earning jira, community jira, profile jira jechuudha. Mee tokko yoo ilaale profile irraa gattu kana kun profile keenya nu agarsiisa. Profile information keenya nu agarsiisa, maqaa keenyaa fi wantoota nuti jalqaba guunneessu nu agarsiisa. Recording keenya jalqaba an amma yeroo lama record godheen jira. Coin nan qabu 6,500 akkatiin agarsiisaa jira jechuudha. Kanaaf profiling keenya waa'ee profile keenya nu agarsiisa jechuudha. Itti aansee community kajoo kana yoo gattu kanne community kun social media jira nu agarsiisa. Join our community jechaa jiranii X fakkeenyaaf Twitter isaanii akkasuma Discord isaanii akkasuma Telegram fi LinkedIn isaanii nu agarsiisa. Yoo barbaadan visit gochuu dandeessanii yoo barbaadan ammoo join gochuu dandeessan jechuudha. Itti aansee kan jiru earning kajoo kanaatu jira. Earning kajoo kana jala yeroo dhuftan asitti gaa wallet keessan guutuu qabdanii. Kanaaf iddoon kun maal jaa add your USDC wallet jaa. Kanaaf wallet USDC kana guutuu qabna jechuudha asitti. Wallet kana yeroo isin guuttan wallet kana irratti kan USDC keessan isiniif taa'u jechuudha. Coin keessan gara USDC tti jijjiiramuudhaan USDC keessan wallet isin asii guuttan irra taa'a. Akkaataa itti wallet kana asirratti guuttattan viidiyoo biraa dalageetiin Telegram keenya irra isiniif kaa'a waan ta'eef Telegram keenya irraa viidiyoo isaa laaluu ni dandeessan jechuudha. Kanaaf gaa wallet keessan erga banattanii booda wallet isan bantanii erga fixxanii booda fiddanii wallet keessan copy gootanii fiddanii asitti paste gootan jechuudha. Asitti erga isin paste gootan booda gara gadii kana I accept kajoo kana argattu gochuudhaan inni hundaa right gochuudhaan gara jalaa kanatti add wallet kajoo yeroo san isiniif ifa. Ergasii add wallet kajoo kana argattu gochuudhaan wallet keessan itti dabaluu dandeessanii. Walletiin kun dirqama gaa walletii malee USDC kana argachuu hin dandeessan waan ta'eef dirqama walletii keessan connect gochuu qabdan jechuudha. Walletii keessan akkaataa itti connect gootan ammoo Telegram keenya irraa ni argattu viidiyoo isiniif hin dalagaa. Itti aansee as jala kan jiru maali history kajoo kanaatu jira. History kanarraa yeroo gattan recording isin kana dura record gootan isin fida fakkeenyaaf recording keenya jalqabaa kana fakkaataa pending jechaa jira. Lammaffaa kana fakkaataa pending jechaa jira. Wanni inni pending jedhuuf gaa recording 300 naaf kenne 300 keessaa 300 yoo nan fixe malee nan dabarsu jechuudha. Kanaaf 300 kan isinii kenneessan opportunity 300 san keessaa sa'aatii 300 keessaa sa'aatii 300 waraabdanii fixuu qabdanii yoo barbaadan opportunity sa'aatii 300 waraabdanii erga fixanii booda san booda isin dabarsa jechuudha. Train AI kajoo kanaatu jira. Train AI kajoo kun gaa iddoo itti isin sagalee keessa waraabdanidha. Kanaaf yeroo maraa iddoon isin sagalee keessan itti waraabdan asii opportunity yoo jiraate ammoo opportunity san daldanii erga fixanii booda deebitanii sagalee keessan ni waraabdan jechuudha. Isa normaalii jechuudha. Inni kun 500 opportunity ammoo 5,000 waan ta'eef jecha. Ganya guyyaa meeqa ilkaan miitaa jechaa jira. Afaan Oromoo kana translate godhaniiti gaafii nu gaafatan jechuudha. Yeroo tokko translate isaanii rakkoos qabaachuu danda'a. Kanaaf gaa laaltaniituma akkaataa isaan isin gaafataniin gas gootaniituma irratti haasoftan jechuudha. Kanaaf gaa appilikeeshiniin kun walumaa galatti kana fakkaataa appilikeeshinii kana hojjechuu hin dagatinaadha. Akka isin hin dabarre wanti kun waan bareedduudha. Kana durallee appilikeeshinii akkanaatu ture Jenii kan jedhamu. Jenii sanirraa namoota baay'eetu qarshii gurguddaa argate. Gara qarshii 100,000 gara qarshii 200,000 namoota hojjeteetu jira. Kanaaf gaa appilikeeshinii kana hojjedhaadhaan isiniin ja'a. Haalli isin itti hojjettan amma akka nama isin agarsiise kana yoo loogaatu gochuu barbaadan haala kanaan loogaatu godhuu dandeessan jechuudha. Iddoo kanarra gattuqattaniiti akkaataa itti walletii keessan connect gootan ammoo Telegram keeyyaraan isinii haa walumaa galatti gaa appilikeeshiniin kun akkaataan itti galmaaniif akkaataan itti asirratti hojjetan kana fakkaataa chaanalli kun gaa chaanala barumsa adda addaa irraa argata waan ta'eef subscribe gochuu hin dagatinaa viidiyoo kana ammoo like gochuu hin dagatinaa isin jecha viidiyoo biraatti walitti deebina.